Sami genya jirra. Akkam jirtan nagaa fayyaadhaayi. Ol seenaa walii sheer godhaa walii dabarsaa arra odeessa hedduudhaa jiraachirraa dudubbannaa. Waliin nagaa hogganoota dalsummaa Oromoodhaa kan qabsoo karaa nagaatti goonaa jedhee biyyatti gale hunda isaanii qaqqabanii hidhanii jiranii katti aanu hogganoota KFO'dhaa guutuutti hidhuudhaaf ta'anii Oromoonis akkuma gartan kanatti taa'aadhaa jirra. What could be next? Farsi welcome. Maaltutti aanuudhaaf ta'a ilmaan Oromoodhaa. Amma dura dubbadheen ture. Akka ragaadhaa amma dura dubbadheen ture. Akka hogganoota addunsummaa Oromoodhaa guutuu hidhuu ta'an gaafa koomishinara isaanii burraayuutti jeesan waan kanaaf karaa banachuudhaa fi gaafa Aambotti uummata irratti bombii dhoosan waan kanaaf karaa banachuudhaa fi gaafa Gincitti bombii mana uummataa gubbatti haran isaan kana qaqqabuudhaaf karaa banachuudhaaf waan kana hundaa godhan kun beekamaadha. Namni if dura achi laalee hin garre maaliif wanni kun taha gaafa hogganoonni OPDOdhaa if yoo lafaan deebi'ee wal ajjeesu shaneedhaa ajjeesee shaneedhaa fi warri karaa nagayaa qabsaa'uudhaaf Finfinnee jiru walitti hidhaa qabu Biraanuu Juulaa haasa'ee ture madura sila hogganoonni kun jaarmeen kun amma dura akka dubbannee turretti dhageeffadha. Waan dabre malee akka dubbannee turretti sila walit dhufanii gamtaadhaan ibsa baasanii rakkoo jirtu uummata Oromoodhaatiif qeeroodhaa fi qarreedhaaf himuudhaa ture. Dubbanneen ture torbaan kuti. Hatattamaan as bahaadha. Rakkina qabdan rakkina jiru kana uummata Oromoo biraan gaya. KFO'n, ABO'n, PABO'n isin hundinuu afaan tokkoon miidiyaa bahaa ibsa ejjennoo har'aa dhumaa baasaa akka mootummaa tana jalatti qabsoo karaa nagaa godhuu hin dandeenye akka qabsoon Oromoodhaa nafxanyaadhaan dhaadamtee jirtu akka waan takka socho'uu hin dandahin akka uummata keessanii wal qunnamuu hanqattan gabbaadhaatii uummata Oromootti himaasan boodaan uummata Oromoodhaa qabsoo eegaltan galmaan gadhaa jaa idduu bahaadhaa jeetiin ture. That's what happened today. Arraantana hogganoota ABO'dhaa warra biyya alaa irraa gale warra lammii biyya biraa qabulleedha qabanii soostanyaa poolis xaabiyaa Finfinneetti hidhaa guuranii jechuudha. Isaan qofarratti hafti isitti fakkaatin. Isaan qofarratti hafuudhaaf teessii qofa jettanii yaadina. Isaan qofarratti miti. Hogganoota mootummaa tanaan mormu hundarra isaan hundarra gahuudhaaf teessi farqatti samboodaan sabboonota Oromoodhaa warra firraa shakkan hunda mataa keessa dhadha'uudhaaf ta'an. Wooma TPLF mallas Oromoo godhe Abiyyiin irra caalatti Oromoo tana miidhaadhaa jira. Irra caalaa gabroonfatoota Itoophiyaadhaa haga ammaan tanaa Itoophiyaa gabroomse caalaa namni uummata Oromoodhaatiif diinni badaan Abiy Ahmed. Diinni badaan isa. Arra jaarmoonni qabsoo bilisummaa Oromoodhaa godhaa turan gaafa kara biyyaa galan afeerraa Dooktar Abiyyiin hin galle. Jowaar Mohaammed gaafa kara biyyaa galu afeerraa Dooktar Abiy yookaan Lammaadhaatiin hin galle. Qabsoo qeeroodhaa dhiiga qeeroon gannayxeetu akka kara biyyaa galan hulaa isaaniif saaqe malee OPDO'n afeertee hoottaanuu gala yaalmaan Oromoodhaa nuti foon tokko ja'anii biyyatti hin galchine. Amma OPDO'n kan himachuu barbaaddi. Nuutu alaa biyyatti galchee nuutu warra gaaraa qabsaa ture biyya galchine warra biyya alaa ture ka biyya fiigaluu hin dandeenye biyya galchine isaanii miti kagalche dhiiga qeeroodhaati lafee qeeroo tacabxeedhaatu biyyatti galche jara kana hundaahuu jara hin. Jara qabsoo qeerootiin biyyatti galee arraa OPDO'n qabdee hidhaadhaa ajjeesaadhaa torchi godhaa rakkisaadhaa jirti. Ilmaan Oromoodhaa kana booda wanni hedduu haasawan hin jirtu. Wanni hedduu dubbatan hin jirtu. Ammaa sirraan deebi'a.
mootummaan Abiy Ahmed mootummoota isa dura dabre hunda caalaa Oromoodhaaf hamaadha. Oromoodhaaf hamaadha. Gurbaan kun nafxanyaa caalaadha. Silaa nafxanyaan bakka isaa buutee nafxanyaan hisoatti waan kana hunda Oromoon gootu. Nafxanyaa afaan Oromoodhaa dubbattu modern nafxanyaa jibbaan Oromoodhaa onnee isaa keessa gabbuutee jirtu nama Oromoo hundeedhaan buqqaasee maalummaa Oromoodhaa billeessuu barbaadu Abiy Ahmed. Afaan Oromoodhaa dubbachaadhaa Oromummaa tana hundeedhaan buqqaasee billeessuu barbaadu. Yoo haala kanaan deemne Oromoodhaafin jechuun Itoophiyaa keessatti amata 2-3 booda yakka ta'uudhaaf teesse. An Oromoodhaafin jechuun allammiin tiyya Oromoodha jechuun Itoophiyaa keessatti yakka ta'uudhaaf teesse. Mana murtii nama dhaabuudhaaf teesse. Akkamma deemnu kanaa yoo cal jennee deemne. Kana hunda nuutu ofirra baasaadhaa jira. Kana hunda nuutu ifirratti baasaadhaa jira. Arra warra karaa nagaatiin qabsaa'uudhaaf gale badii takkaan malee badii ifi uummatanii keezitti baasanii qaqqabanii hidhatti guuruu jechuun boru eenyuuf teessi. Johar Mohammed is not safe. Baqqalaa Garbaa is not safe. Mararaa Guddinaati is safe miti. Sabboontonni Oromoodhaa kasanii gaditti jiru. Artistoonni Oromoodhaa tokkolleen manaahi guuramuudhaaf ta'an tokkolleen isaanii hafuudhaaf hin ta'an. Walitti himna. Yooni reactioniin hin jiran. Mootummaan sijjeesuudhaa deemu si tuttuqeessi laala. They have been testing us. Diddiraniitti nu laalaadhaa turan. Oromoon tun akkami sossootii react gooti tuttuqanii laalaadhaa turan. Ilmaan Oromoodhaa silaayis bilisummaadhaaf wareegamni hadhaa waan ni kafalamu. Manattis teessee dhokatteetis numa duuta. Dhokattee callifteetis numa hidhamta sirraan haftu. Abiy Ahmed tokko kee mana dhufee manaa si guuruudhaa ta'a. Akkuma arra hogganoota ABO'dhaa manaa guuretti hogganoota KFO'dhaatis manaa guuruudhaaf ta'a. Kalee gaafa hogganoota keenya Oromiyaa keessa deemanii ilmaan Oromootiin wal qunnamuu gaafa dhoorkan san silaa uummanni Oromoodhaa react godhee maaliif kun ta'a karaa nagaatiin qabsaa'uudhaaf biyya galanii maaliif nu warquu dhoorkatan jedhanii lafaa ka'anii silaa kun hin dhuftu. Gaafas tuqee lolaalan cal jenneetti teenya. Waajjiroota KFO'dhaatii fi ABO'dhaa Oromiyaa keessa jiru dhaqaniitti diiganii facaasanii gubanii darsa saamanii uummanni Oromoodhaa cal je'ee taa'e. Maaliif kun tahaa hin jenne. Jaarmoonni keenyaas cal jenee ta'an ibsan baafne reacting goone hoggantoonni keenyaas for some reason cal jenee ta'an. Waajjira keenya gubanii malee waa takka illee hin dubban. Boordii filannoodhaatti wajjii waliigalteedhaa jira. Mootummaa tanaa wajjii waliigaltee itti galanii jira. Mootummaan Dr. Abiy mootummaa ceehumsaata mootummaa Itoophiyaadhaa gadhaabuudhaaf ceesisuudhaaf dhaabbatte malee mootummaadhaa miti. Abiy Ahmed is not a government. He is not elected prime minister. Dr. Abiy nama amaanaan qeeyroodhaa harka sarra jirtu qabsoo qeeyroodhaa godhe qeeyroon amaanaatti kennite biyya kana ati nama Oromootii si amannaa nurraahi hoodhoo biyya kana nu ceesisii jedhiiti amaanaa itti kennan malee he is not elected prime minister. Hogganaadhaa miti. Hoggana yeroo ceehumsaa kana gaappii hanga mootummaan jaaramtuufii fi mootummaa diigamte idduu gaappii kana cufuudhaaf haga suunu ceesisii haga filmaataaf qophooynu jedhaniiti itti kennan malee Abiy Ahmed hoggana prime ministerii ummataan filame yookaanis ummanni bakka buufatee miti. Arra garuu akkitti if dhiyeessaadhaa jiru akka waan filatamee ilmaa prime ministerii dhaabbataadhaatti ummata ganda keessa deemee maallaqaan bitee addunyaallee sobuu barbaada. So akkuma nama dura jedhu addunyaan tun nama humna qabuu fi nama maallaqa qabuu jiraabatti. Dhugaan addunyaarra hin jirtu. Hayni addunyaa tanarra hin jiru. Nama maallaqa qabu nama qawwee qabu wajjin jirti addunyaanis abbaan fedha. Arrantana mee addunyaan hogganoota amma gaa jaarmayni cimaan mormituun biyya san keessa jiru KFO caalaa adda bilisummaa Oromooti. Jaarmayni seenaa qabsoodhaa bara 50 qabu jaarmay adda bilisummaa Oromoodhaati. KFO nama 23. Jaarmayni qabsoo hidhannoodhaa godhee gootonni kumaantamaan keessatti wareegaman jaarmay adda bilisummaa Oromooti.
Jaarmeyni ilmaan Oromoodhaa Oromummaa barsiisee arraantana sammuu hunda keenyaa keessatti yoo xiqqaatte Oromiyaadhaa jira, Oromummaadhaa jira, if keessatti bilisoomnee jira. Maalummaa keenya akka beeknu kan godhe jaarmee adda bilisummaa Oromoodhaa kan amata 50 guutuu gootan 90 keessatti wareegamaniitu kan nu godhe. Not Kafao, not Pabao, not all others. Jaarmeyni identity Oromoodhaati wajji walitti hidhaadhaa. Jaarmeyni arra alaabasaa fudhannee deemnu. Jaarmeyni arraan tana bakka hunda gaafa walgahii Kafaa'oodhaa alaabaa ABO'tiin baana. Gaafa walgahii Paabaa'oodhaa alaabaa ABO'tiin baana. Gaafa walgahii Kaanii kanaan baana. Kun maal garsiisa? Jaarmeyni Oromummaa tana nu keessatti biqilchee sabboonummaa nu keessatti magarsee akka iftaanee an Oromoodhaaf hin jennu godhe jaarmee kana. Kanaafuu taargeetiin duraa jaarmee adda bilisummaa Oromoodhaa balleessu. The next target will be destroying OFC leadership. Tatti aantu. Sanitti aanee Paabaa'oodha balleessuudhaaf ta'an. Sambooda Oromoon biyya san keessatti bakka bu'aan qabdu bakka bu'aan Oromoodhaa PPO ta'eeti afaa jechuudha. Obboleeyyan kiyya. Wanni 1992 nurra gahees exactly kanuma. Adda bilisummaa Oromootii fi jaarmoota Oromoodhaa kan hunda baasaniiti OPDO'n bakka bu'aa Oromoodhaa ana qofa jettee TPLF achi nuu keessee akka moogzitiidhaa ama 27 ilmaan Oromoodhaa kana dallaalaadhaa ilmaan Oromoo ajjeesisaa saamaa saamsisaa biyyarraa ariisisaadhaa hidhaadhaa rakkaa toorchii adda addaa harraan gahaadhaa ture. Not only TPLF but also OPDOs. Arras wanni deemutti jira. OPDO'n bakka bu'aa Oromoodhaa tokkicha filmaatan qabne gooteeti if dhiheessuudhaa deemti. Isin Oromoon nutuu bakka isin buuna jaarmeenni biraa isin feesisu kana balleessuudha qabnaadha. Wanni ammaan tana deemaadhaa jira. Arra hogganoota ABO'dhaa nama 9 qabanii hidhanii biyya Oromoodhaa keessatti ummata Oromoodhaa keessatti Oromiyaa keessatti hogganoota qabsoo karaa nagaatti goona jee biyya kara dimokiraasiitti ceesifna jennu keessatti hidhanii haahuun hagam takka ilmaan Oromoodhaatiif jarri kun tuffii qabaa. Obboleen kiyya wanni nama gaddisiisa. Guyyaa 3 dura hoggantoonni naannoo Amaaraa warri abin gadhiifame namni 63. Hogganoonni naannoo Amaaraa kaabin kun mootummaa Itoophiyaadhaaf funqalchuudhaan hidhame. Mootummaa garagalchuudhaaf yaalii godhuudhaan himatamee mana hidhaadhaa ture. Hogganoota abin gadhiisanii hogganoota OLF hidhuu jechuun what does that mean to you? Mee isiniif maal jechuudha? Maal isinif fakkaatti? Hogganoota abin ka mootummaa jiisuu ka'e ka Andaargaachoo Tsiggeedhaa jaare gadhiisanii hogganoota OLF bakka takkaa walitti qabanii hidhuun tun hiika maal isiniif kenna akka nama Oromoodhatti maal irraa arkattu maal irraa hubattu waan kanarra. Oromoon Oromummaadhaaf qabsaa'aadhaa turte. Oromoon Oromummaadhaaf dhaabbattee qabsaa'aa turte. Dhiini qeeroo Oromoodhaa baran 5 dabran kana arraas kan gannaqamaadhaa jiru ergamtoota diinaa warra afaan Oromoodhaa dubbatuuni khalees gannaqamaa ture arraan tanaas gannaqamaadhaa jira. Sidigale khalees ka dhiiga Oromoodhaa gannaqaa ture OPDO ama 27 kan hojjeesaa ture TPLF qofaa miti. Don't do mistake. TPLF qofaa miti. TPLF humaan hungooneu ergamtoota TPLF uummattee Oromiyaa keessa kaatte moogzitii saniitu ilmaan Oromoodhaa mana deemee saamaa ajjeesaa biyyarraa baasaadhaa toorchi godhaadhaa ka ture isaan kan. Arraas waanuma santu itti fufee deemaadhaa jira. Namoota garii if jala qabanii namoota garii if faarsisaadhaa sabboonummaadhaa fi sabboonota Oromoodhaa dhaamsaadhaa jiran gaazatti naqanii dhaamsaadhaa jiran OPDO'n Abiy Ahmed duuba kana osoo laallu
hagam takkaaf callifnee teenyee eeynamoo gabrummaadhaaf duuda shiiree sireetiin maasii fudhannee aamin jennee jalatti buluudhaaf deema. Nuti asirraa yeroo dubbannu arra laalaa gabrummaadhaa tan isin dhandhamaadhaa jettan san qabaanneetii miti. Yeroo asirraa dubbannu ol baanee warra asirraa haasofnu kun laalaa gabrummaadhaa tan isin dhandhamaa jirtan of course san keessa hin jirru. Garuu laalaan uummata keenyaa nuufis laalaa teenya. Duuti ummata keenyaa nuufis du'a. Miidhaan ummata keenyaa nuufis miidhaadha. Kanaaf dubban. Arra yooni oromummaa ta'e balleessitee Oromiyaa abbootiin ta'e bara 150 wareegamteef dhiiftee gabrummaa jalatti kuftee jiraachuu barbaadde ammaa sirrafiitii taa'e. Yoo ammoo dhiiga abboota kiyyaatiin galmaan gaya dhiiga qabsaa'otaatiin galmaan gaya amaanaa qabsaa'otaatiin eegee ummata Oromoodhaa bilisa baasee biyya Oromoodhaa jaara yookaan ummata Oromoodhaa akka kabajaan jiraatan godhoo jette ilmaan Oromoodhaa yeroon kaatee bakka takkaa qabsooytu ammaan tan. Yeroon kaatee bakka takkaa Oromiyaa guutuu keessaa finciltee qabsooytee mootummaa Dr. Abiy firraa buuftu arraan booda tasuma hinaf. Lafaa lakkuma buluuni mootummaan kun hidda hidhachaa jabaachaadhaa deema. Lakkuma buluuni dippiloomaasii isaa addunyaa wajjiin gajjabeeffachaadhaa deema. Lakkuma buluuni bitamtoota Oromoo keessaas ifitti qabaadhaa deema. So osoo oolteen bulle mootummaa Dr. Abiy irratti finciltee karaa cuftee ikoonoomii isaa dhooytee yooni firraa qabuu hin dandeenye ilmaan Oromoodhaa isiniitu gabrummaadhaaf ifqaadhimaadhaa jira. Isiniitu gabrummaadhaaf ifqaadhimaadhaa jira. Isiniif himaa jirra. Nuti halaala jirra. Garuu gabrummaa bar dhibbaa gabrummaa irra hamtuudhaa irra hadhooytuudhaatu isinitti addeemaadhaa jira. Gabrummaa hadhooytuutu isinitti as deemaadhaa jira. Kai fincili falmadhu hoggantoonni kee hidhamaa jira boru Jawaarii hidhama boru Baqqalaa hidhama caffee raammis amma duraan dubbadhe akka hoggantoonni Oromoodhaa warri aabaa'oodhaa kun hidhamuudhaaf fuulaan banamaadhaa jirtu torbaan kuteen dubbadhe. Arra hunoo hoggantoonni aabaa'oodhaa nam sagaliitu hidhame goloonni koree jidduu whatever call them whatever but they are in jail. Torbaan kuteen dubbadhe. Torbaan itti aanu hogganoota kaafaa'oodhaatu Jawaarii wajjii walitti qabamee soostanyaa dhaquudhaaf ta'a. Oromoo ijabaysan samboodaa warra sagalee geessu qawweedhaan keessa dadhaban reakshinii keenya yoo amma lafaan kaane usnee teenyee boruu lakkii qabsooyinaa Abiy tuffannee firraa buufnaa rakkoon qabu TPLF ni kaafne Abiy ni kaafnaa no it doesn't work that way. Akkasitti dalagu ammatti finciluu qabda. Abiyyiin osoon ikoonomiidhaan gadi hin hidhanne osoo caasaasaa hin diriirfanne osoo caasaan qabsaa'otaa hin banne itti fincilii bakka hunda girgireessi haga mootummaan Abiy kaatuu manatti hin galin. Haga mootummaan Abiy diigamtu hiriirri kan maduraa kunis sirriidhaa miti. Hiriirri Harargee keessaa magaalaan lama baatee Baalee keessaa magaalaan takka finciltee Shaashamanneen hoo jettee achi kanaa miti. Hiriira qindaawaa qeeroon biyya keessaa taalentii amma dura qabdansanii wal jaaraa hariiroo uummadha. Ijoolleen biyya keessa jirtan hariiroo uummadha. Tuulama Arsii Baalee Harargee Gujii Booranaa Jimma Wallurraa caasaa keessan jabeeffadha. Walitti hidhadha. Mootummaa tanarratti fincila irraa achi aan. Mootummaan kun mootummaa keessanii miti. Mootummaa Oromootii miti. Mootummaan kun diina Oromooti kana irra deddeebinee dubbachaadhaa turre. Yes. Eega kana walii galle mootummaa diina keetii kasirra jabaachaadhaa jiru maaliif teessee eeyid? Itti finciluudha qabda. Waan dandeessu hundaan dhiibbaa ikoonomiidhaa irra godhu qabdan. Kana godhuudhaaf wal jaaruudha qabdan. Sigalee
kana godhuudhaaf wal jaaruu qabdan wal quba qabaachuudha qabdan wal jala deemuudha qabdan arraantana kalee central commandin qabsoo oromoodhaa qeeroodhaa Jawaar Mohammad ture Jawaar Mohammad biyya keessatti dhiibbaa guddoo gubbaa deemaadhaa jira dhiibbaa guddoo kalee ala taa'ee hogganaadhaa ture arra sodaachifamaa jira qawwee mataa gubbaa dhaabaniitti so'achaa jiran clear kun beekamaan miidiyaa OMN'dhaa sagalee takkitti oromoon qabdu dhaamsuudhaaf habashoonni hundi itti gamanitti jiran sagalee takkitti oromoon qabdu dhaamsuudhaaf hogganoota oromoodhaa hidhuu qofaa miti sagalee takkitti oromoon qabdu media Ethiopiaadhaa hundinuu all of them are against Oromo interests media tokkichi oromoon qabdu media OMN'dhaa kana arra mataskaanni ortodoksiidhaa miidiyaaleen habashaadhaa dhibbatti guututti miidiyaaleen Itoophiyaadhaa mootummaadhaa dhibbatti miidiyaa OMN kana balleessuudhaaf wanni hin goone takka illee hin jirtu dhagaan gargalchaadhaan jiru tokko illee hin jiru maaliif oromoo sagalee dhoorkuudhaaf oromoo ukkaamsuudhaaf sanbira kutee arraan tana oromiyaa dhiyaa fi kibbaa keessatti eega interneetiin murame yeroo dheeraa baatii lamaaf deema kun hundinuu oromoo ukkaamsanii bakka sadii waan deemaa jira torbaan duraa wanyee ture torbaan duraa wallagga internet irraa murame internet gadhiisaadhaa fi silkiin irraa muramtee gadhiisaa fi torbaan tokko wany amma namni hedduun dagatee jira garuu wallagga keessa almaan oromoodhaa qeeroon kalee wajjin qabsoo godhaa turre wallagga keessa maal keessi jiranii maal turre gahaa jira nobody knows amma information hin jiru torbaan tokko habashaan maal nuun jarree amaaraa Jawaar ajjeesaadha oromoon torbaan tokko waccee usti some proof godhaadhaa jira waan san dhuga baantanii nuti balaan feetinu buutus torbaan tokko ineetuma usnaasanii ammas oromoon qeeroon ragaa ifibbaadhaa jirti miidiyaa isaa gubbaa ta'aniiti gaafa Jawaaritti yaalii ajjechaadhaa godhanii security irraa fuudhuu kan san እንዴት አልገደሉትም ህዝቡ እኮ በዛ አንድ ሳምንት ይጫጫና ያቆማል መግደል ነበረባቸው ጀኔቲ ሚዲያ ጉባታ አኒ ሃሳዋዳ ተወር ኢሳት ወንስ ዱጋ ደፈካት ወለከ ከይሰ ጋፈ ኢንተርኔት ሙረኒ ስልኪ ሙረን ቶርባን ተኮ ይይን ጋፈ ሃዮት ኦሮሞ ዳሂዳን ጉያ ለመይኔቲ ሰምቦዳን ይራፈን አራስ ወገኖታ ደብሱማ ኦሮሞ ዳ ነመሰገል ደን በክተ ቀበኔ waan torbaan tokko yine cal jechuun kun amaleeyonte gabroonfataan keenya maalummaa keenya cilaachi dadhabaa keenya baraadhaadde arra mootummaan Dr. Abiy wanni mootummaa isa dura dabartirraa adda godhaa mootummaa afaan oromoodhaa dubbatu khadiina oromoodhaati afaan oromoodhaa dubbata garuu diinni oromoodhaa mallasirraas hamaan Abiy mangistuu Haile Maariyaam irraas hamaan Abiy Ahmad Haile Sillaasirraas namni badaan Abiy Ahmad Minilik irraas namni hamaan Abiy Ahmad tokkollee gabroonfattoota keenya keessaa namni hanga Abiy oromoodhaaf hammaate tokkollee hin jiru Abiy afaan oromoodhaaf dubbata namni garii namni gowwaan fageessee yaanne waan afaan oromoodhaaf dubbatu abbichuu ko ilma abbaa gadaa afaan oromoodhaaf mangistuun faan wani dogoggoran afaan oromoodhaaf dubbachuun qaaniif ta'a isaan hisoatan Amarin diseeti afaan oromoodhaa akkuma Abiy dubbata mangistuu Haile Maariyaam Haile Sillaaseen afaan oromoodhaa akkuma Abiyyitti haasawu gaafa san afaan oromoodhaatiin dubbachuu waan naman gargaarreef afaan oromootiin dubbachuu dhabuu murteesseeti firaadhiisan gaafa mangistuu Haile Maariyaamis afaan oromoodhaa yoo dubbate warri humna qabu koraatiiti uummanni oromoodhaa dadhabaadhaa humna qabu afaan uummata kanaa akkamitiin dubbadhaa yooniin gartee dubbachuu baadheen irra caalaa bita waan jiruuf afaan oromoodhaan dubbatin malee mangistuunis Abiy Ahmad caalaa afaan oromoodhaa Abiy wanni adda godha afaan oromoodhaa san dubbate afaan oromoodhaa kan warri isa duraa dubbachuu asanii ammaan tana qabsoon tun dhiiga oromootii waan dhufteef afaan oromoodhaa dubbachuun amma bu'aa malee khasaaraan qabduu jeeti afaan oromoodhaatiin nu dubbatee nu gabroomsaadhaa jira Abiy Ahmad that's the only difference dubbii seegalte afaan oromoodhaatiin dubbateeti nu gabroomsaadhaa jira namni hedduun namni gowwaan kanaan sobama
barwee afaan maal sii godhe hin dhageenye bar afaan oromoodhaa dubbataa hay afaan oromoodhaa dubbatu maal duuba yoom takkaa namni afaan oromoodhaa dubbatu beeta mangistii seenee nu gad dubbate iddoo duraan yaadda gaafas bee hogguu afaan oromoodhaatiin akkam bultan hogguu jee hoo namni keenya kun maal taatan bar afaan oromoodhaatiin akkam bultan nuun jee dhugaadha beeta mangistii keessaa namni afaan oromoo dubbatu jiraachaadhaan turre of course garuu afaan oromoodhaatiin as bee akkam bultaniin suni qoricha nuu qotuudhaaf deemamoo dhugumaan oromoodhaaf yaadee dubbachuudhaaf akkam bultan nuun jeesan namni keenya fageessee yaaduu hin dandeenye. Akkam bultan hee jenna gammannee maaliif yoo har tokko ilaalle maasii oromoon tun uummata gabrummaadhaan hedduu miidhame waan taaneef uummata gabrummaan hedduu rakkate waan taaneef xiqqoo guurkanne hedduu gammanna takkaa bilisummaa garreen beeynuumi takkaa bilisummaan jiraanneen beeynuumi hugguu waa xiqqoo kan nu garsiisan waa xiqqoo kan nu garsiisan gammannee bakkeef keenyu dhabna abii cinaacha dadhabaa oromoon qabdu kana cufaahu akka gaariitti tolchee beekaa jechuudha. Kanaafiin gabroonfatoota oromoo gabroomse hagam maduraa hunda caalaa irra badaan diinni oromoodhaa ka oromoo billeessuudhaaf deemu Abiy Ahmad Alii Gurbaa janiin diqaalaa Ahmad Alii bakka sanii fidee guddise kan diqaalaan osoo tuffateetii haara dhaalti nama dhaalti arra oromoo qabsoo teessan qabsoo ama 50 gootan diqaalaadhaatu dhaalaadhaa jira. Qabsoo ama 50 abbootiin teenya irra kufte diqaalaan Ahmad Alii fuudhee guddise nu dhaalaadhaa jirti jechuudha. Dhugaan jirtu kan hanraa waliin kaanu. Dhugaan jirtu sana. Diqaalaan nama dhaalti sana anammaan arge. Diqaalaan afaan tolteen nama dhaalti ammaan arge. Qabsoo abbootiin teenya bara 50 guutuu itti daaraa taate arra diqaalaan Ahmad Alii dheeraadhaa fuudhee guddise haadhaa wajjin itti dhuftee guddise arraan tana qabsoo oromoodhaa haajaa godhee ilmaan oromoodhaa haaretti gabrummaa jalatti deebisaadhaa jira. Kan akka gaariitti hubachuudha qaba. So karaa biraatiin warra garaadhaaf kaayyoon isaanii garaadhaa kan yemmuu dubbachaa ture kaayyoon isaanii garii namaa kaayyoon isaa garaa isaa guuttachuudha garii namaa kaayyoon isaa hawwii fedhii uummata isaa guutuudha garii namaa kaayyoon isaa xiqqaatee salphatee garaa guuttatee jiraachuun isaaf gammachuudha gariin garuu beelawee kabajaa qabaatee jiraachuudhaatu isaaf gammachuudha warreen garaa guutuun gammachiiftuun xiqqoo seenaa isaanii isiniima warreen garaa guutuun gammachiiftuun xiqqoo isiniima gabaabse Jowaar Mohaammed kana namni hedduun warreen garaa jala deeman duraan ergamaa rabbii jechuu turan way kana rabbi waan nu erge mucaa way mucaan nu majabaadha way Jowaar Mohaammed bargaa ergauma rabbii ta'e aboo rabbii jaan kafrinaa ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam Mohaammed boodanafne isa karraa boodaati kun mucaan aktiivist moo jenneen rooyyaadha ergama rabbiitii miti dilasis maaliif faarsitanii jenneeti dubbachaadhaa turre mormaa turre gaafa Noort Ameerikaa joorii as jiru joorii turre wayyaa boo badhate ergamaadhaa joor gammachiisanii daanuu gaasan waarraa harkachuudhaaf jooriitu waa xiqqoo waa kakaluuf ture gaafa ijoollee OMN idilitu sana maallaqa guddalleedhaa miti waa xiqqoo waa kakaluuf ture Joolleen miidiyaa OMN gubbaa dalagaadhaa turte gaafa Noort Ameerikaa jiran maallaqa guddaan kafalamuuf. Irradduun sabboonummaadhaa fi kafaltii waan keeshaa xiqqoo kennaniif. Edaa gaafa Jowaar akkasitti faarsaadhaa turan maallaqa kanaaf faarsaadhaa turan malee dila ergamaa rabbiiti way kana rabbumaa samiidhaa nuu buuse yaaboo ati meel alaawaan fakkaatu gurbaa kana diimina isaa. Maarreen fakkaatu meelaala bareedina isaa bara ergamaa rabbiiti kana keechaa ture Jaafar Alii Jowaariin hanga ergamaa rabbiiti yaaboo ati ju'uun gaafa Jowaar waatti kennaadhaa ture gaafa Jowaar waalaachaa fi ture when he was paid by Jowaar he used to worship Jowaar Mohaammed then
amma OMN biyyatti galeeti ijoollee biyyaa dandeettii qabdu haayir godhee Jaafar wanni eeggachaa ture yooni Jawhar politikaa keessa galee OMN kana direkteera na godhaa jeeti hawwii qabaachaa ture to the last minute hanga OMN biyyatti galin because I'm telling you this because I know all the secret wani itti dhaadhee iccitii beeku isi waan dubbachuun barbaanne duraan tuffadhee dhiisu iccitii waan keessa bu'ee beeku waan keessa bu'ee akkatti OMN hojjechaa ture akkatti Jawhar dalagaa ture wali dhiyeenya Jawharii fi Jaafar Aliitiis waan akka gaariitti beekuuf Jawhar akkamiin laalaa Jawhar akkamiin laalaa akka gaariitti hin beeka nama isaan lachuttuu dhiyaatu nama waa'ee OMN kana itti dhiyaatee irratti fandi godhee asiin gahee keessaa tokko caffeeraan misa kana waan hin beekuuf isin barbaada gaggabaabse so qajeellaan Jaafar qabaachaa ture laata Jawhar Mohammed direkteera Oromiyaa Media Networkiidhaan na godhaa amma horiis kabaasuuf gartee irreedduun nama Harargeedhaati alliqambar warra Harargeedhaan na jaalataa kanaafuu Jawhariis waan nuti horii guddaa itti baafneef kana gartee consider godhee nagalchaa keessa gartee direkteera bakka isaana buusaa innis laayis fuuldura siyaasaa seenuunsaa hin ooluu waan ju sammutti qabatee jechuudha. Hogguutti dhiyaatee tuttuquun Jawhar tana qubaa'uun qabu. Hogguutti dhiyaatee anumaa sitti aanaa miti gaa yaa ergamaa rabbi namni kakeetiin jiru fuuldura gartee yoo siyaasaa keessa galte anumaa tutti aanaa gaa bakka kanaa jeeti bira kaasaa ture. Jawhar never paid attention. Anaaf Jawharii fi Jaafar Aliin anaaf tokko gara gurmaatti kiliin qaban. Irra caalatti garuu saahibummaa Jawharii wajjin qaba. Jaafar wajjin miti. Jaafar takkaa wajjin jiraannee saahiba taanee hin jiraanne. Yeroo lamaan arge. Wajjin nyaanne wajjin dhuyne wajjin taphanne. Anaa fi Jawharii fi Jaafar illee wajjin taphanne wajjin bulle wajjin haasawaadhaa bulle. Akka saahibatti akka hireetti. Sigalee irra caalatti namni hin beeku Jawhar. So Jawhar ammaan tana waan kana wayitti lakkooyin dhiiroo maal fedhee fedhii Jaafar ni beeka. Akka Jaafar maallaqaaf jecha jala deemuu ni beeka. Hogguu waa afaanitti darbeeti Jawhar ergamaa rabbiitii jechiisa. Waa harkatti darbee waa keessa kaayee Jawhar ergamaa rabbiitii hanga wanni sun dhumtu. Hogguu dhumte ammaas fiigaa deebi'a Jawhar waa afaanitti darba. Hoodha hanganaati deema ammaas waan jette jijjeeta afaanitti darba. Achi kutee ammaas ganda keessa deemee haawwan keessa deemee bakka shiishaa aarsu eebala ergamaa rabbiiti. Kana mucaa rabbumaan samii ni buuse hogguu harkaa dhumte ammaas fiigaa deebi'a. Awa gurbaa kana afaanitti darbee dadhabe gaayete akkamiin godhaa. So duraan hawwiinsaa maanejera yookaanis direkteera Oromiyaa Media Network ta'uudha hawwii qaba. Gaafa hawwiin sun akka galman geenyeef arku mootummatti dhaqee jechuudha mootummaa PPdha. Namni Jawhar Mohammed qarshii 506 itti kennuun ergamaa rabbiiti jee mootummaa PPT fi Dr. Abiffaa kakaaree meetira 500 magaalaa Dirree Dhawaadhaa keessaa Jaafar Alii hoodho jedhaniini kahuno maallaqaas barbaaddu hoodho jee itti kennu kan rabbii isin rabbii tokkicha warrummaan nu uumeehu Abiy Ahmedin jiin ani Jaafar Alii nu dandabeen jedha. Namni Jawhar waa xiqqootti kennuun ergamaa rabbii jeen silaa Abiy Ahmedin kanummaan nu uume guddaan sunu rabbummaan baanan sunu Abiy Ahmedi an isaan na uume jee kan isaan salaatin. Jaafar Ali is this kind of person. Nama salatu yoo waakinteef yoo makabiraa kan rawaa qabu dhufee kabii caalaa waa qabu hunoo Jaafar kootu noo kanaan si qabaati hoo yoo jeen hay gara galeetiin maasii Abiy jalaa nama saniif salaata. Ilmi namaa kun wal keessa jira warreen akkanaa jira. Warreen akka Jaafar Ali kanaa jira. Warreen namaaf salaatu. Warreen bakkuma garaansaa guutametti du'uu jira. Kana wanni yeroo hedduu maaliin jedha. Obboleessoo addunyaa tanarra amma 500 jiraachuudhaaf hin teenye. Addunyaa tana gubbaa ilmi namaa maximum kan gammadee jiraatu kan addunyaa enjoy gootu amata 60 gadi. Kan gammadee jiraatu. Samboodaan jiruun ta'e jiruu akka agarra abduu yoo samboodaan jiraattees amata
جاهتمي أرجو جرات وني الدنيا رتارت سينجانيف ترتيبا قبضو جرون تجراتوس جرو قوتو قرتي تمرك أنت جاتوني مت جرو دلوماتي وليدان سوسوتا لفاخة وداف جلبك أبتي سوتا لفاك أبتي أولكاتا أكفيت ولك إنتون هنجرتو كدر دراخنتي جرو سني أولي جرو تكو هاتلوي تورا نمجر تمالي جريني خي إرو ليشو أما جاتمي أولو خدتي تكو قمتشون جولما قمتشون دردرما داخل سخيسا هفتيتي دلومان قبسو القبدني جرو كسي جراتيتي أما سديتم ماكسيمم جرات يوربين أمرين إيرتو سيخني أما سديتم جافر اللي جرو تكو تناجتشو بليسخي مكا إف بليسي مكانو اللين بليسيني قونقو غرام كون اتغورا اولتوس يو هريات اتغورتي رفتس غنمني بيلا غنم دووادا يو غنم خاته افتخشتيس ساعه خد لما غينان لاقني غينان غرام كون دووادا غرا دايچ مقا افين بليسين جيتي ديبي ديبي غورسيتين تورن اوانت كغون مرا دوبد دورا نما غورسمالي دوبد دورا نما غورسمالي هندوبد اكغارتين غورس قاني دسي فيلي ما تيختين في الليك آنيد نو في الليك آنيد نو برقول كنت أرومو في الليك آنيدا نمني قراد آف قرافين أبدو إنقد جوهر ماما كواقافة واسك الناتورة أتي إرقمار بيتيتين أرانتنا خجوهر تعالى واسكن خجوهر تعالى قراسي يقوتو الأفنان جوهرين كل أولولي هاتو قرسا جتة أبي عم كنهم بيني أبي عم إنقد بر not more than 3 years Abi will ber arra abi وهم غرا غوتيف كان ابي بين ابي ربي توكيچو ملي وما نفنف جفر علي ربي توكيچي ملي واتكنفنف حررجن در اومادان غافا الى سلاسي دابو بتمتو تك جفر علي خنا قباچا دان تور بتمتو تك جفر علي خنا حررجن غافا الى سلاسي دابو ده قباچا دان تور غافا درغيدا سبونم مان امت خيني خيسه غلطيت ومن خينيا دينا غبرورا خراق ابسوتي چلافچا تور غافا درغيدا هونو ايغا هايل سلاسي دا هايل سلاسي في تاوراري دا في قني گجي دا في ماري دا نقابي بودا ورك جعفر اللي خانته هرغي خيسا اسبيچو دا وري اورومو تنديگه نما المناماتين ارغما ربيتي في ربيتو كچجو ورك جعفر اللي خاتو نو خيسايس هرغي خيسايس طلچادا دو فيچو هدو وان غدا غوني لالون قم وريدو بنوف نما خنا بيخو داف جعفر اللي نما اكم توري أرنا مكبي بروه مال الرأي نوانجو دبتشون والعرب سودامت سينا دوغادار تون دوينه معلومة نما تكو ترانسليت قدون يكتكلين قبو سلا جفر اللي يكون درومان را جوار ما مرما توري أركو تكلين قبو أنجوار غافان مرمون قبا غافان ديگرون قبا غرو هاريرون تيافي تجوار أكا هريادا هنچت ناجوار والمرمادات تور ولدرون أبتشاراتور وليس ديجراداتور قالوا هيروما ولين دبتشوسون مالي خجيب ولرن كين قراد جنتيس ولين سايم قونقو ولين نفين قنافو أن أركتشون إن أركتشون ناقمتشون أن أركتشون ساقمتشون هيروما كينيا دانتاد أن ألتشون it doesn't include politics قنافو وري قران ولين فيدين قالي فارسي الرجالي أبارون كوني هيكا سياسات يوحانيس والربي سياسات قواتني أصونتهن والربين جوهري في جعفر اللي يدو يرتو جوهر كلي مالك غافة أو مني في دلجة خنافي توري جعفر اللي إرجمار ربي جيتي جوهري صلاة هذا وان جوهر جوكا إرجمار ربي جيتي فرقتي جلدي ماراتور جوهري تو تخيت الراموري في لك إيش فندريسينج إيش يانا تخون ناو جندي مجيء حركة كبيه ديماني تور أمتها والبرسياتور سيقولي سوني أكاتا إتي أو إمنين غافة على خنتوري فندريسينج إتي قراداتور أرجعوا غافة دنتان سنان كتة نمني جوهر إنفالا ديم هندنو ميلالا دي فرا جفراليت ميلالا جولي إبي بيران جولي في بيراغن نمني جوهر مالف دين ساني قدان جوري متي نمني جوهر إنفالا ديموندي دفريد دقني فرون فتن
أنا ملك راح نفر أنا ملك راح نفر أنما EPP ديجرو خاناو جنس هاي باجر مرجع ديجرو داك أبكرم تكت مرجع جن دابت شو كم مرجع فارف شو كم جرو سايب مان كيا في خسا خورنديك خون إلالتي سياسة إسا يوني PP ديجر سيس أنك يمو يوني PP نمر مسيسه نافي قربان كن سايبة توري ما تدان نواس يعني خيهون نانتون الرئيسي هيروم ما تيجي توفني وهيروم ما خينها سويني وجنجرانات that's it تقولي نما دغاتي فارشو بتي فندان ارغما ربيجو نما قيوتي بتي غودره خاي هند يابو اترغما ربيت يابو اتربيد ايساس نابو سجو نمني كنا بوليتيكا دافنتو سيغلي جولي واتكلم بيني وباسني إفيلتش قديبون غاري دامت غراغر ما لا تشاسا قباچو نورمالي اورومو نكسب بيه خودكم انا في جالي خيه فرمتا ابرودا يو غراغر ما لا تشا قبان هيروم مان كينيا هريرون قبن بدون قبط يو اني بي تي ان او اف سي تي سايب مان تي اتفوفت اتفقاتي ديغر يعني نفقاتي ديغر غرو يون إسا برسنالي قبوه أتخكنا يا چلول يا بشو يا مالجي أربسي يو إننا أربسي سن دتلبي تيافي دتلبي إساهم تيجي To get back to my point أرى أوروميا خيست قويان كن قويا أكان يادسا تهودا قبا أوروميا خيست قويان كن قويا أكان يادسا دا قويا قبسون أورومودا غافي جلقلت قويا أوروممان غافي جلقلت تهودا قبا قويان كن قويان أران تناهو هوغنوتا جارمي توكو نم سغليتو فوده هدامي including لمي بيالا هوغنوتا جارمي توكو نما سغليتو فودامي هدامي هوغنوتا اباودا كوني قابسو اورومو خيست جيجيرم غوداد انغد فودا قبا امني اورومو دا خاتي رياكت غرودا قبت خاتي فلمچو دا قبت موتومان ايغتو هنجرتو تكلين هنجرتو ابييتو اورومو داف غافي ديبسا برما غافي اورومو تافت جرتي برما غاوت نجرو اورومو تور متغغاري غافي اورومو دا هافت جرتي دران ولا ما جروان دبچو مربان وان غرا خن نغواجر والم دبچو لين غاري دا دبچو دبونس غاري غرو ان دبچو دبو دا فلد دبچو دبو فلد مالف تكما اورومو دابت اورومو ما ميدم غرو نخيسا غرنيات دبت دغويس يون دبت دي غاري داسي هم توراس غرو همني سي چالانا فكاتي دبچون برباد وانا مانتن دكتور فانغو دجران تكما اورومو دا دي غودا وان سانغو دا جران وان دبچون بربان نجري ردون تا وان اورومو غراب ليسا سو أرجو جيانكون قبسو اورومو دا خيست غيا يادن دا غداتو دغ ومن اورومو دا لفاخي فلمچو دغ سلايس اكتيفستوني على خنا ابو خافل مدا غوجن غافي نودياتو اتبي يالاتي سي افين قبسويتو اما خنا اوبيدو داجا اتي على تيسي واتكلم وان قبدو مي ديبسا سيخن وان كرتي ديبسا سيخن يس انبيالات انجر يس امه روموراتين كافل مداي تشاجر انترنتي غبادا همان غوتني بوام بوفتني اسمرا وچاولتو وان جوف غرو ديبسان انترنت مخنرا ونيتي تي بلف مقالت تگلچين جوهر محمد انترنت مخنرا تايتي قيرو بيات ولتي هدي تي بلف مقالت تگلچ نوتلي وري اسغبادا هاسو نخيني لفت لف
warri as gubbaadhaa waa barreessu barreeffamni keenya lafatti rafne yoo xiqqaatte galaana qabsoo Oromoodhaa ka Oromiyaa keessa deemutti xiqqoo hidhee jira haga gartee xaphii imimmaan himantaan xiqqoo hidhee jira jechuudha bu'aa buusee jira arra zamana interneetiidhaati arra khilaash madaafni taankiin interneetiidha feesbuukiidha biyyoottan hedduutu interneetii kanaan bilisoome nu qofaa miti Oromoo qofaa miti interneetiidhaan diinamooti biyyoota hedduudha warra akka Tuuniziyaadha warra akka Egypt biyyoottan Arab Springii wanni kaase feesbuukiidha tiwiitariidha Opinion maal goota maal bu'aa buuftanii as gubbaa teessanii waccoo Facebook irraa oduu talaantaluu malee maal beektanii oduu as gubbaa talaantalleetu abbaa Tsaayyee faa maqalee galche isinii miti opinion oduu as gubbaadhaa talaantalluutu isin TPLF fi salaatu hirriibaa isin kaasee isin bilisoomsee arra as baatanii akka namatti dubbattan opinion kana nuuggodhe hin tuffatinaa Yes, nuti biyya alaa jirra, fagoodha jirra. Isinii wajjin wareegamuudhaaf haalli mijaa'aa miti. Sa'achi biraa wakuti nuti lammii biyya alaati. Garuu wanni isinii dubbannuuf arra mirga dubbachuutiin qaba Oromiyaa keessatti garuu isin mirga dubbachuudhaan qabdan. Kanatti faayidaa ilmaan Oromoodhaa warri biyya keessa jirtan. Nuti wanni dubbannuuf qabsoo Oromoodhaa isin caalaa beeynee, isin caalaa wareegamuudhaaf dhihaannee, Yookaa isin caalaa nu dhagahamee osoon tahin arra an dubbachuudhaafiin mirga guutuu qaba. Isin dubbachuudhaaf haalli isin anjawu. Lamada konnekshinii keessan laafaadhaa. Dhiibbaatu isinirra jiraa. Yoo dubbattan qabanii isin hidhanii. Sigalee yoon an ala kanaa sagalee isiniif tahe. Yoo isin biyya keessaa waan nu dubbannu hujitti hiitan qabsoo Oromoodhaa akkitti madura galmaan geenyis akkasi akkitti fuuldura galmaan geenyus akkas ta'uu qaba. Fuuldura sagalee teessan nuyi. Sagaleen teessan takkitti hin qabdan nuyi. Kanan dagatina. Wanni dubbannuuf sagalee isinii tahuudhaaf malee fuuldura aangoo reebnee gartee achi gallee miti. No, do not ever think that. Sanin jirtu sanin yaadina. Biyya keessa gallee aangoodhaaf yookaanis abii kaafnee bakka isaa bu'uudhaaf Opidoo kaafnee bakka opidoo bu'uudhaaf loo kan irra deddeebinee dubbachaadhaa turre. Nuti lammii biyya biraati. Garuu dhiigni keenya biyya keessa jira. Ummata keenya ka sagalee hin qabneef sagalee haa taanuudha gaafa dura lafaa kaanu. Biyya alaa kanatti ummata keenya ka sagalee hin qabneef sagalee akkamitti taane jenneeti miidiyaan OMN'dhaa kun baname. Miidiyaan OMN'dhaa horii diyaasporaa nuti asirraa lallabnee guurruun baname. Horiin anfaan baaseen banan. Garuu galata OMN'n Oromoodhaaf oole arra nuun daabbeeqa. Sun bu'aa keenyaa jechuudha. Nuutu sagalee isinii ta'e jechuudha. Akkamitti ummata keenyaaf sagalee taana? Akkamitti mee karaa kamiin ummata keenya dubbina? Keenyaaf dubbanna. Karaa kamiin mee dhiibbaan karaa hundaan nu miitee jirti? Akkamiin yoo xiqqaatte ummata keenya akka wal dhagahu goonaadhaan miidiyaan OMN'dhaa kun dhaabbate. Warri diyaasporaa jirtan hundinuu qooda guddaadha keessaa qabdan. OMN isiniitu uume. Narraa eegalee nuutu uume, nuutu dhalche ummata keenyaaf akka sagalee ta'u goone, of course akka qilleensa Oromiyaadhaa bilisoomsu goone, akka OPDOllee TPLF jalaa baatee maqaa Oromoodhaatiin nu gabroomsitu nuutu godhe. Nuutu OPDOllee bilisoomsineeti maqaa Oromootiin akka nu gabroomfattu nuutu godhe. Kanaafuu OPDOn olola kanaaf goofte. Isin biyya alaa teessanii maal bu'aa qabdanii asumarraa dubbii talaantaltuu bu'aa maal qabdu gaafa isin jenna lakkee warruma asirraa dubbii talaantalu kanaatu kaleedhaas sagalee nuu tahee miidiyaa OMN kanaas nuu dhaabee qilleensa Oromiyaadhaa bilisa baasee warreenuma kanaatu isiniihuu bittaa gabrummaa TPLF jalaa isin baasee akka maqaa Oromoodhaatiin afaan Oromoodhaa dubbattanii ummata Oromoodhaa gabroomsitan ka godhe jaruma as gubbaadhaa iyyuu kanaa ja'aati itti hima. Dhageeffadhaa isin warra OPDO dhageeffattan. Gaafii kanaan kaasinaa. Gaafiin garii kaaftaniit isin nyaatti. Isin afaan deemte. Akkasii.
yeroo gaarii naa qabaadhaadha. Fayyaa ta'a. Walii dabarsa angaramaan hin seena yeroo namni hirribaan kaan immoo warri iska jiru warra Afrikaadhaati warra Ameerikaadhaa rafu jira because it's too early. Akkasii jaallan kee kabiraa